Wal jaalannee wal xabbasnee akkasii ree. Nama jaalattanii hojii gaafa bultiin immoo gaafa nama jaalattanii hojii ta'e bexaam das jaa isinii galee. Ni bee, just namni amma qaalima qabdan hin beeytan, nama qaalima qabdan jaalallee keessan kana namni kamiyyuu, namni hundinuu jechuu, addunyaa kanarratti ogguu namni kamuu addunyaa kanarratti as bira rifeensa kiyya. Eshi, bara Faransaay deemtu. Amiin, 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 Allahu amiin. Shukran, shukran. Dhugaa rabbii galatoomi. Ibsaan galee maakiyyee ee galee jira. Yaa, galee jira. Eshi. Fuulli sii guute akkam hoggaa ibsaan si bira dhufu. Eegaa, naman jaaladhu bara ibsaa jechuun abbaa manaa kiyya. Akkasuma immoo rabbiin kun gaafa isin jaalatu nama jaalattanii hojii nama baay'isawii nama rabbiin eebbiseetu nama jaalatu hojii wal harka jechuu. Anaaf ibsaan wal afaqqarree wal fuunee miti, wal jaalannee wal xabbasnee akkasii ree. Nama jaalattanii hojii gaafa bultiin immoo gaafa nama jaalattanii hojii ta'e bexaam das jaa isinii galee. Ni bee, just namni amma qaalima qabdan hin beeytan, nama qaalima qabdan jaalallee keessan kana namni kamiyyuu, namni hundinuu jechuu, addunyaa kanarratti ogguu namni kamuu addunyaa kanarratti as bira rifeensa kiyya dhahaa waan ta'eef jidduu tana dhahaadha, saniif as biratti tuulame. Inna addunyaa kanarratti namni kamuu gaafa wal jaalatu wal fuuna jee wal jaalataa mire. Hundi keessan amma namni qaalima qabdan hedduun as jala ni jirtan, namni friendii qabdan jechuu. Namni friendii qabdan hundi keessan amma as jala ni jirtan. Friendii keessan kana gaafa waliin jiraattan takkiin gaafa wal janajjantan akka jechuun jireenya boruutiif jettaniiti miti ree? Namni kamuu bar guyyaa takkaaf guyyaa lamaaf jee waliin xabbasuumi akka wal fuuta walii himtanii akka ilmoo irraa dhaltan akkas rabbiin walii isiniif qooduu danda'a, maybe waliin isiniif qooduu hin danda'u. So anaaf inni immoo akkas rabbii walii nuu qoodee jechuudha, osoo wal jaalannee akkasiitti jechuudha. Namni gaafa wal jaalatee wal fuudhe rakkoon feetee dhufteellee walii obsa, waliif dhoksa. Waan fedhellee ta'u jechuudha. Amala haarawaa miti isin galee. Akkasi das nama gaafa nama jaalattan ta'e. Innaa akkasii liinu aanchi kootu seenimi 26. Inshaallah isiniif kanna, bakka Kaalid isiniif kanna. Garuu guys, maqaa ilmoo keenyaa jechuun gaafa wal jala jennu maqaa ilmoo keenyaa Kaalid yoo dhiirate Kaalid jennaanii. Dubartii ta'e yoo hin beeytanii, maqaa hin beeytanii bara, yoo dubartii ta'e eenyu jennemi barreessa commentii jalatti. Liina. Waayee, assalaamu alaikum. Sabboontuu, Hafsaa, Saaraa, Zuleekaa, ara miti, Warqee, way maali maqaan nama guddaa, maqaa nama guddaa yaamaa jirtan guys? Garuu maqaa nama guddaa akka maaliif jenna? Garuu namni hundinuu bar gaafuma ijoollee ta'e maqaan itti ba'ee eegasanii namni san guddataa. Jaalanni, Jamiilaa, Badhaatuu, ara bismillaahi, maali maqaan akkana? Ikraam, Yaasmiin, Seenaa, Simboo miti bakka guys, dhaggeeffadha. Akkuma beektanitti rabbiin if duraaf amma miti gaa, if dura amma karooran qabu, if duraaf gaafa ilmoo nuuf kenne maqaan ilma keenyaa kan dhiiraa Kaalidii hin beektan, kana Oromoo hundaan beeka. Kan dubartii qofa hin beektan, san surprise isin goona. Yoo dubartii taate maqaan dubartii haa fudhisa. Kaamilaa. Aboo kaamilaa miti. Liinaa. Waayee makkush na dhaga'utti hin jirtuun saabara. Ibsaa Kan gaafadha dhalaa isiniif hima. Kifaayaa, Kifaayaa baasiif Khaalid Kifaayaa. Ara So sagalee spellingiin kee irraa kee dhagaan galuuf. jiru dhaga'u jirtanii? Way as biraa xiqqeesseeti anchi. Na dhaga'utti hin jirtu, sagaleen kee hin jiru. Silkii tiyyarraa sagalee xiqqeesseetiin ammas dhaga'utti hin jira garuu. Okay, Kifaayaa baasiif hin jee dhala lakkuu dhalta, so akkas inshaallah. Hai. Du'aa isii goona. Oromoon du'aa isin haa gootu, lakkuu dhaltaa Khalid and Kifaayaa. Koostar jetteetuma. Anchi na kofalchiiste. Andee waan rabbi sii kennutti ati maaliif surprise taata andee? Nama kofalchiista malee sii malee dhuftee lakkuu dhaltaa akka nama warra sii ilaalu sanitti himtee bara. Lakkuu dhaltee unoo maal jettee naan jii? A'uuzu billaa, maal taate aboo? Haa hin feetu lakkuu? Aboo lakkuu takka laa takkumoo yalis takka fedhu. No, lakkuu rabbi si haa kennu. Abbaa takka fedhu asirratti hidhee, fedhu asirratti hidhee, fedhu zabbaxaa, fedhu feestaala keessa kaayee, fedhu waa keessa kaayedhaan deema. Gizee mana ispoortii deemus gaa'ee irra kaayetan asii ispoortii dalagaa namni akkas lama yoo ta'e garuu hin maraadda. Gaariinis ta lamaati ta lakkuuti jira bira. Lamaa miti, ta sadii, ta afuriiti jira. Bee. Way good. Ati amma aamiinuma jechuu qabdaa bar, aamiin. So rabbi sii kanne lakkuun waan amata lamatti laffaatee dhaltu amatuma takka keessatti gartee. Yoo rabbi jee inshallah, inshallah guys, inshallah yoo rabbi jeef dura inshallah. Inshaallah. Du'aayi naa godhaa jiin Oromoodhaan. Way good, kudi bar Oromoon bara akkuma teessee. Osoo lama didduu maakii shaniin dhalinaan siimeetiin jira. Eh? Osoo lama didduu shaniin dhalinii. Anin du'a keessan. Sii miti, haati shaneetu dhaltee jirti lama shanii. Inshallah maal taate isa rabbii jayitee way. No, ati amma ta lamaa tan aamiinuma jii. Nere. Good. Obboleettii teenya nutuu ganaa an axxaaxamne. Kanaa ol eessatti axxaaxaamtan hundee? Ilmaanii keessa. Way gudii bara. ልጅ በልጅነት ነው እናቴ። ምን ሆነሻል? ሴትዮ ከዚህ ላይ አውርድሽ እንዴ? ምን ሆነሽ ነው? እኔ እንዳልወልድ እንግዲህ አሁን በአንቺ ቦታ ሞራሌን አመጣሽው እኮ። ውለጂ፣ እናሳድጋለን። ያው እናንተ ቀደማችሁ በሚለው ነው እንጂማ መውለድ አይቀርም መንታ። ኢንሻአላህ። Yeah፣ አምሮብሻል ደግሞ። አዎ፣ thank you. Welcome. Hin badde, akkam si dandeessisee garuu moo enjoy godhaa jirta jaarsa kee wajji? Waa hunda haasa'uun irra hin jiraatu. Akkatti bultee fi akkatti oolte hunda uummata keetitti himuun dirqama bara. Sniperii narra qabanuun himu. ይሻላል። በጣም። Okay ካልሽ። Si qofaa miti maaliif? ጉድ ያረገኝ አይኔ ነው አይቶሽ በክፉ ቀን ትያለሽ እንግዲህ። እና ሊኑቱ akkamireeti? Jira wallahi, እኔ ቆንጆ አለሁልሽ። Maaliif jirta ati? Uummanni kee si yaadee bar, si yaadne በእናትሽ። አመሰግናለሁ። Dhagee እንትን ነው maal sin jechuu kee waggaa haaroo akkam waggaan haaroon akkamitti qeebaluu deemta? Maashaallah እንዴ hotte በቃ Jira. Darbee jira. Jira, bara haaraa moo bara 2026 indee akka addatti ree, akka addatti. Atilleen beetee jaarsa keessi bira jira, nutillee rabbi qabna. በቃ kopuma enjoy goona gaa. Jaarsi kee si bira jira, maaltu akkatti calling busy si godhu jira, Makush? What's wrong? እንትን ነው እኮ ዝም ብሎ ማላውቀው ቁጥር ነው። ችግር እኮ ነው famous መሆንም አንዳንዴ። Ati immoo jaarsa keessa na wallalchiisuu deemta mana አይነቷ ነች እጂ። እንዴ አዋ maali, jaarsi kee si bira jira, maaltu busy si godhu jira bilbilaan akkatti? Hin taqabballu nuti kanaaf bahe. Taasiqii. እና eessa jirta amma? Maal isa dhukkaasni si biraa dhukkaa jiru? Uummanni shiishaa shiishaa jaa koomantii habibti isi saahibati isiin hin dhuydu ollaa deemtee dhiisee akkanaa. Maana bira mul'atu diddeen jaa bara. No, shiishaa miti, shiishaa maal asee tobbayetti shiishaan maali sila? Habibti kun koomantiin guutuun shiishaa jee akka barreessu jiraateti ati sagalee si biraa dhageesseen. Obboleeyyan kiyya akkami maali shiishaa, galeen shiishaa akkami? I don't know. Shiishaa isiin hin dhuydu saahiba bargaa'es isiin hin dhuydu, I know, ግን maybe ollaa dheeyxee nama bira ta'uu danda'a, namni ni aarsisaa duuba sababa isiin live haasa'uu qabduun afaan namaa qabuu hin dandeessu. Of course ni dubbattaa baraati. Ganda Afaan si muri. Nama bira dhaqeeti ijoolleen shishaa aarsitee aarsuu jiran live seene. Muuda gisee isaan harkisan nuyi godha. Gisee isaan ara akka qabatanii dhaabbatan anaaf jeen ara habiibti yookiin bahi yookiin deemnaan jaan. Mana namaa dheetee afaan irra nama taa'uun shame ነው እንዴ? Sababa keessanii jechuun because namni amma bikka laala akkam ni beektaa, liina maaltu jira ni beektaa? Amma namni tokko mana araqeetti yoo si harke ati maybe namni dhukkubsa namni mana araqee tokko keessa yookiin boo'icha dhageessee yookiin namni du'ee faa mana tokko keessatti namni du'ee faa osoo karaa deemuu jirtu maybe namni dhukkubsatee faa maaltu maal teessa ittee ol seentee ilaalta. Ati ol seenuuf laalte garuu namni alaa si ilaalu maal jaliinaan dhugdee baatee siin ja'a. So bika shiishaa harkisanis teessee yoo live namni dirri godhe maakinis takka ni harkistii siin ja'a. Saniree namni No, hayi, namni amma akkasitti understand godhuu hin qabu bar, maaliif jennaan akkasitti godha haa ilmi namaa akkas ree, ilmi namaa akkas namni ilaal maaltu jira ni beektaa? Namni waan fedhe haasa'uu danda'a, namaaf hin jiraatu, ofii jiraata, garuu gurraa keetiif jiraachuu qabda si galee yoo na alla idilla. Dhuga, maqaan baduurra mataan baduu wayya jetti Oromoon keenya. Yaa saniif. Akkasitti uummanni maa dhiisee ganchi yookiin mana namaa irraa bayti mana kee dhaqiree. Yaa kara mana kiyyaa galaa, ammaan tana qoy nama laalu deemeeti bara. Akkuma koomentii wanti isaanitti qubsaa. እና Dubaay saafaruu deemtan moo akkamii bara haaraa kana? Way good, Liina, waa hunda haasa'uun irra hin jiraatu siin jee bar. Dandee beekuu qaba ree, namni illee beekuu qaba. Ay, hin barbaachisu. Maali beekama nama ለነገሩ እሺ አንቺ ከደበረሽ ይቅር። ምን ነው እሱ? Guys, aannin beekaa bar, isinitti haayimtu jeetiin akka tuttuqu jira. Pilaaneesi. Habiibti, duraan fayyaa qabdaa, maaltu si xoqqose amma moo? Way. Okay እሺ ላሽ ብያለሁ። እሺ። Uummanni si dhagaye liintuu hin dhuftu ree qorree. Hin dhufa inshaallah, giseen asii deeme gabbee nama laaluuf deeme. እያረግሽልኝ ማለት እኔ እኮ የሚገርመኝ ማለት ነው comment የ comment ሰዎች በጣም ነው የሚያስቀኝ። ምን እያሉ ነው? እኔ እኮ comment እየታየኝ አይደለም። Isin nama kofalchiista wallahi, namni anamma namni warra koomentitti araami hangin namni akka warra koomentitti na kofalchiisu hin jiru. Bakka maaliif na kofalchiisanii beektaa? Hojii akka qaban nin beeka, I know. Jireenya mataa isaanii akka qaban nin beeka. Garuu akka waan jireenya ofii hin qabne tokkotti jireenya namaa tokko irratti gaaffii heddummeessan. Heddummeessan gaaffii. Garuu I don't know, ani garuu namni akka kiyyatti isin hubatu waan jiru natti fakkaatu. Anna kofalchiistanii bar. Silaa uummanni koomentii jiraachuu baatee bar miidiyaan nama dabbara. Maakii ol ka'ee dhaabbadhu, garaa kan kee osoo hin harkin ture ilaalaan duziisan. Lakku lakku haasooyinaa waanuma garaa qabdu itti fakkaatanii itti Ol ka'ee fakkaatan. dhaabbadhu, garaa kee ilaalaa ilaala iska gaddam. Block si obboleessoo hayu garaa nama garaan kee ishaa. Astaghfir ummata koomentiin walai fayyaan qaban. Garuu ni beektaa, uummanni koomentii kun silaa jiraachuu baatee bar ni dabbiran. እኔ ግን ፈታ ነው የሚያደርጉኝ wallahi. Amma namni kun hedduu warra koomentii kana arrabsaa itti lolaam እኔ ግን na kofalchiisanaan maaliif jennaan bakka miskiina obbo saniituma gaaffiin nama gaafachuu hin qabne faa gaafatan bar. Bareedaadha das ilaalla. Fataa nama godhanii bar. Waan isinii dhagahame barreessaan dee maa ukkaamamtan? Rakkoon qabu gaayis, garuu yoo wanta yoo waa jiraate isin beeksisa, homaa hin yaadin, an dhoysu. Maaliif dhoysa? Isin beeksisa. Nu waliin laffaatan TikTok kanarratti. Nu waliin laffaatan gis takka ibsanii ibsaa maakii fidinaan ibsaa fidinaan jecha gizee nam lamaan mana bananne achi fiidanii maakii ibsaan si amma osoo na yaamin kijibaan waliin nu fiddanii bakka bu'aa rabbii buuse isin himna gaayis achi garu. Wayi.